Bismillaahi jedheen jalqaba maqaasaa, maqaa gooftaa guddaatiin eegale haasaa. Alhamdulillahi galatan ittaansaa kanarraan nu ga'ee rabbi kiyyan faarsa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فحياكم الله جميعا. برنونك إنك أرأبرنو كتاب بلوغ المرام، حديث جابر ابن عبد الله الرأي. حديث جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. جابر بن عبد الله الرأي فمي ربي سرها جالته، رسول ربي نقا رحمن نسان الرتي هاجرات، رسول ربي نجدني: إذا تغوط الرجلان. إذا تغوط جتشون yoo gadi taa'an، الرجلان namni lamaa، فليتوارى haa dhokatu، كل واحد منهما tokkoon jararraa tahe hunduu haa dhokatu، عن صاحبه waahila isaa irraa haa dhokatu jedhe rasuulli. Akkana jedhan jedha: ولا يتحدثا akka walittin haasofneeya. Maali sababni walitti akkan haasofne, walirraa haa fagaadhaa jedhaniif? فإن الله rabbiin guddaan يمقت akkaan jibba yookaan akkaan dallana، على ذلك hujii kanarratti. Duuba hadiisni Jaabir رواه jedhee qofa dhaabbate. Bakka biraatti رواه imaamu Ahmad jedha. Nuskaan teessanillee rawaahuma qofa jetteetiniin dhaabbatte. Maaliif jennaaniin, bakka biraatti adda baafameetiniin dubbatameetiniin jira. Haa taatu, رواه ابن السكن jechuudha dubbiin. رواه ابن السكن وصححه ابن السكن jedhettuma deebi'ee. رواه odeessee، وصححه ابن السكن hadiisa kana ammas saxiiha godhe jedhe ابن السكن، وابن القطان يحيى ابن القطان illee. وهو معلول jedhe. Hadiisni kuni rakkoo qabaaya. Maali wanni isa rakkise jennaan, jidduu Ikrimaatii fi jidduu Yahyaa nama jedhamu jaratu walirraa odeessee, rakkoon jidduu san jiraa jedhan. Haa ta'u, waa sadihin cillaan itti godhame. Hadiisni kuni dura dursomee matni isaa haa laallu. Matni isaa irratti إذا تغوط jedhe. تغوط jechuun yoo mana sagaraa seene yookaan sagaraadhaaf yoo dirreetti bahe jecha. Asliin gaa'itaa bootaa gadi dhooqa taate, namatu wayta gadi taa'u bakka dhooqa gadi laaftu laallatee achi taa'a. Kanaaf mahallin sun gaa'ita jedhamee irratti dubbatame jechuudha. Idan إذا تغوط jechuun yoo gattaa'uuf deeme, sagaraa bahuudhaaf yoo deeme، الرجلان namni lamaa jedhe. Nama lama dhiira itti baane asteetti garuu mafhuuman qabu jedhan. Maaliif jennaan, dubartiin lamaan illee sanuma. Dubartii fi dhiirri keessattuu san caalaa jajjaba dubbiin. رجل jechuun dhiira qofatti hin khassafamu, dhiira qofatti kophaa miti, mafhuuman qabu jecha. Wanni jalaa fudhannu hin jiru. Dubartiilleen akkasuma, dubartiif dhiirrilleen, dubartiin lamaanii fi dubartiif dhiirtillee akkasuma jechuu. بارك الله فيكم. Idan dubartiin lamaanillee yoo gadi taa'an, sagaraa bayan, lama yoo tayan walirraa haa dhokatanii akka walitti hin haasofne jecha. Bootaan tun bakka namni itti intibaahan ta'an itti hin dammayne. Maali jennaan, namni manuma fincaanii seenee achuma keessaa waliin haasa. Kuni sirrii miti, kuni sirrii miti, dhoorgaadha. Maaliif? Rabbi itti dallana nama akkasiisanii jedhan. Kanaaf فليتوارى akka dhokatu jechuu، فليستتر jecha. Ma'anaan. Falyaktafi walyastatir jechaadha. Haa dhokatu, haa sattaratu jechaadha maanaan isaadha. Walaa yataxaddasaa jechuun akkan haasoyne, sababni Rabbitu itti dallanaa. Maqtiin ashaddu lbugdi jedhan, jibbaa keessaa daanga gayaadha, cimaa, jibbaa cimaatu itti jira jechuu. Rabbiin qajeelaan isa jibba. Dalagaan akkanaa dalagaa fokkattuu Rabbiin biratti jibbamtuu jecha. Yoo ijoolleen waamtellee akka jalaan owwaanne jechuu. Haati yoo mana fincaanii jiraatte, mana gattaa'insaa yookaan bakka gadi taa'anitti, yoo namni itti lallabe yookaan jawwaalillee itti dawwale, akka gartanii hin kaafne jecha. Rabbitu itti dallana. Hojii akkanaa hojii badaadha. Hadiisa kanarraa wanni argannu, nama waliin haasahuun dhoorgaadha. Ammas yeroo mana fincaanii yookaan mana sagaraa seenan namarraa dhokatuun barbaachisaadha jechuudha. Namarraa dhokatuun barbaachisaadha. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه، أبا قتادة أوديفم ربي سرها جالته، قال نجد أبو قتادان: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي نجدني: لا يمسكن أحدكم، tokkoon keessan akkan qabanne، ذكره، qaama saala isaa. Zakarri qaama saala dhiiraatiin jedhama. بيمينه، mirga isaatiin، وهو يبول، haala fincaahuunii jedhe. ولا يتمسح، akkan haqanne، من الخلاء، sagaraa irraa, wayta sagaraa seene akkan haqanne، بيمينه، mirga isaatiin illee. ولا يتنفس، akka hafuuran baafanne، في الإناء، qodaa keessatti. متفق عليه واللفظ لمسلم. بخاري معنى waliin jira jechuu. Duuba hadiisni Abii Qataadaa kuni لا يمسكن jedhe. لا يمسكن، akkan qabanne, معنى لا يأخذن، akkan qabanne. Akkasuma ammallee لا يمس، akkan tuuyne، ذكره بيمينه jedhe, qaama saala isaa mirga isaatiin akkan tuuyne haala fincaahun. Ajaa'iba! Yoo mana fincaanii dhaqe haqatallee mirgaan akkan haqanne jedhe. Qodaa keessatti illee akka hafuuran baafanne jedhe. Akka nama aanan yeroo dhugu hafuura itti baafataa, bishaan yeroo dhugu hafuura itti baafataa dhuguu ka akkanaa kana irraa dhoorgite jechuu shari'aan teenya. Amma hadiisni kuni namni fincaahu tokko qaama saalaa ofii qabatee akka hin fincooynee jechaadha. Karaahaadha moo tahriima yoo jedhan, karaahaadha jedhanii, ni jibbama jechuudha. Aadaaba Islaamummaatiin wal dhaba jechuu dubbiin kun. Kanaaf jecha akka harkaan hin qabanne jechuun haraamummaaf odoon tahin jibbamaadha jechuudha. Gariin namaa ulamaa irra haraama warra jedhutu jira. Asliin nahyiidha, haraama. Kanaaf haraamumaa jedhan. Garuu jecha jumhuurri jedhan, jecha warri ulamaan hedduun jibbamaadha jedhetu iyyuu irra gaariidha haraama irra. Nahyiin asii kun نهي تأديب jedhaniin. نهي تأديب, naamusa adabumaaf dhoorgame jechuudha. Maaliif jennaan, qaamni saalaa ka dhiiraa qaamuma isaa akkuma harkaa fi lukaatii, wanni qaama isaatiin garaagarummaa hin qabu jiru hin jiru. Kanaafuyyuu wanni asitti dhoorgameef aadaaba naamusa mirga harka mirgaa kabajaa isaa eeguudhaafi jechuudha. Mirgaan akka hin tuyne jechuudha. Mirgaan akka hin tuyne. Yoo rakkate malee, yoo dararaa wahii itti argame. Yoo dararaa wahii itti argamee jedhe, qabachuu rakkoo hin qabu. Dubartiinoo maal taate? Dubartiilleen akkasuma jechuudha, akkuma dhiiraati. Qaama saalaa ofii kan duraatii fi kan duubaallee hin tuytu. Mirgaan jechuun walii galatti mirgaan tuquun hin ta'u haala gartanii. Fincaahaa jiraniin. Yoo odoon fincaahin ta'e hoo, odoon fincaahin akkanumaan qaama ofii yoo tuqenoo, gariin namaa khaasiidha, haala fincaaniitti khaasiidha jedha zaahiruma hadiisaa qabatee. Gariin namaa ammoo tunuyyuu wanni dhoorgameef harka isaatti fincaan tutuqee harki sun eegasii baddii, kanaafi harkatu harkaa najisaa kanaafi jedha. وعلى كل حال wayta fincaahu akka harkaan hin qabanne walii galatti. وللسبعة من حديث أبي أيوب، سبعة نجر حديث أبي أيوب الرا أديسني، أبي أيوب الأنصاري ربي سرها جالته إساف نجرة قدام سيكو. لا لا، ol deebisi, olii gadi oofin kaa. أوكي. وعن سلمان رضي الله تعالى عنه قال، سلمان الرأود في ربي سر هاجالته، قال نجد: لقد نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لقد نهانا رقان الأورجيجر رسول الله إرقما ربي أن نستقبل القبلة، نتي قبلات غرغلو إران الأورجيجر رسول ربي صلى الله عليه وسلم، قبلات غرغلو إران بغائط يرو سغراتين أو بول يوكا يرو فنچوين اللي، أو أن نستنجي باليمين يوكا مرغان استنجابه نورغاني جران، مرغان اللي استنجام بانا جراني، أو أن نستنجي بأقل من ثلاثة أحجار، أو أن نستنجي يكون يوكا أمس استنجابه استجمار اتباني، أمس استنجام كوني استجمار اتباني قويفته جتشو، بأقل الرتيقة من ثلاثة أحجار، dhagaa sadihiiti gadiin akka istijmaar hin goggoyfanne nuun jedhan jechuu. أو أن نستنجي برجيع أو عظم، yookaa goggoyfatuu برجيع faandoo harree yookaa gaangeetiin، أو عظم yookaa lafee horiitiin, kanaan istijmaara qabatuu yookaa ofirraa goggoysuu nu dhoorgan rasuuli rabbi sala allahu alaihi wasallam. وللسبعة حديث الإمام مسلم توديسي، جرى تربنيف نجرة من حديث أبي أيوب، حديث أبي أيوب الأنصاري الرأوديف كيستي: لا تستقبلوا القبلة، قبلات تقرنقلنا بغائط سجرافي ولا بول فنشانين اللي، ولكن شرقوا أو غربوا. شرقوا يجون بيا غرغلا، أو غربوا يوكا يتي غرغلا مالي قبلات غرغلنا يجون. ورا مدينة جرو أكاس بيا كنا اللي أكاس نتي في مدينة ولي مقابلة تجرى والجماعة جرى جتشو، كعبان نجدو جرتي. يو وري مدينة مرق إساني غربي لاله بهلاله، bitaan isaanii yoo bahalaale, kenna ammoo mirgi bahalaala, bitaan dhihalaala jechuu. Alaa kulli haalati yeroo gadi teettu yookaan fincooytu qiblaatti garan galin. Mee hadiisni gadi aanuu fi hadiisan ol dabre kan maqaraane kuni maal wal godhan haalaallu. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها، عائشة را أديفمي، أن النبي إرجما ربي قال نجري: من أتى الغائط، نمني من سجرات في، فليستتر حاسترة مرة. رواه أبو داود. على كل الحديث والآن سني في حديث عبد الله بن عمر تقوى والأبا مال جل جنان رسول ربي أدو إسان إن جاء تقوى يخجي ألمتي كا قبلات غرغلني سنين قد أن أرجي جرا. على كل حال يومنا كيستي تاتي mana shintibeetii yookaan mana fincaanii ka ijaarame kana keessatti yoo taate rakkoon qabu, yookaan muka jalatti yoo taate rakkoon qabu. Yoo muka jalatti yookaan mana keessatti hin tahin qiblaatti garagaluun hin tahuu jedhan. Laakiin sheekni keenya rabbi rahmata isaanii haa godhu, Sheek Hussein, jidduu teennaa fi jidduu Ka'abaa. Gaara meeqaa fi qilee meeqatu jira, muka meeqatu jira, baay'eedha. Kanaafuyyuu nahyiin kuni bakkan argatu jechuu isaaniiti. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Alaa kulli haal, namni Ka'baatti kaluu jiru itti garan galin, namni irraa fagoo jiru yookaan mana fincaanii keessa jiru homaa rakkoo hin qabu warra jedhuntu jira. Jechillee tanumatu gaariidha, jechillee tanumatuyyuu gaariidha. Duuba hadiisa Salmaan sanirraa waa heddu argannaa. Tokkoffaan wanni nuti irraa argannu, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam haala fincaahanii fi haala gaa'ixatti jiraniin akka qiblaatti garagalle nahyii irraa dhorgan jechuudha. Ammas mirgaanillee akka istinjaan baane, bishaan wayita dhiqattu mirgaan hin dhiqatin jechuudha. Bitaadhaan, mirgaan bitaatti qicii, bitaadhaan dhiqadhu malee. Yeroo goggoyfatanillee dhagaa sadihiin goggoyfatan jechuudha. Dhagaan sadihii dirqama. Dhagaan tokko, dhagaan lama hin ta'u, sadihii ol yoo ta'e malee warra jedhuntu jira. Alaa kulli haal, mahalliin ati haqattu suni sirraa goynaan rakkoo hin qabu jedhan. Sirraa goynaan. Laakiin gariin ulamaa sharxiidha jedhaa dhagaan sadi ta'uun. Dhagaan tokkochi roga sadi yoo qabaatellee homaa hin ta'u. Tokkochumaan roga sadi gama tokko naqattee, gama kaaniin illee haqattee, gama kaaniin illee itti deebista jechuudha. Kuni rakkoo hin qabu. Laakiin ka dhoorgame lafee wahii akkasuma faandoodhaan istinjaa istijmaara qabachuun hin ta'u. Fincaan goggoyfachuun yookaan sagaraa ofirraa haquuniin hin ta'u jecha. Maaliif dhoorgame jarri kun? Faandoon yookaan faltiin dhiyana horii jinniiti. Lafeen namni namaa irraa nyaatee darbu tuni dhiyana jinniiti. Akka jalaan balleessine jechuudha. Kanaaf irraa dhoorgamee jedha ulamaan. Tole, hadiisa amma qaraane kana Imaamu Muslimtuyyuu nuuf odeesse. Hadiisni kun akkuma reefu jedhu hadiisa Abdallah ibn Umariin walitti dhufaa. Jamciin isaa akkuma jenne san yoo mana keessatti tahe homaan qabu jedhanii irraa haasawan ulamaani. Baarakallahu fiikum. Hadiisni Aishaa ka gadi aanu ammoo namni mana sagaraa dhaqe haa sattaratu jedhu, badhe marra taa'ee akka gad hin teenne jecha ufsattaruun barbaachisaadha. Muka jalatti dhokatuun jecha, muka jalatti dhokatuun barbaachisaa, yookaan mana keessatti, yookaan uffata wahii muka dhaabee uffata irra kaa'atee akka namni isan agarre, xawraa isaa akka hin agarre godhuun barbaachisa. Ammas aadaaba kun naamuusa. Maali, yeroo gadi ta'an awraa namaa namni arguun hin taatu. Baarakallahu fiikum. Bishaan bichaan yoo qulqulleeffatellee barbaachisa. Akkuma dheengadda qaraane, bishaan qofaanillee qulqulleeffachuun ni jira, lamaanillee walitti qabuun ni jira, tokko irratti gabaabbachuullee ni jira jechuu. Martuu ni ta'a. Laakiin ka walitti qabiinsaa suni hadiisni haa daciifallee taatu, qulqullinnaaf yoo walitti qaban homaa rakkoon qabu jedhan ulamaa. وعنها رضي الله تعالى عنها، اسمرها أديفن رب سيرها جالته، أن النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي، كان تين إذا خرج يوبيا من الغائط، من فنشاني في الرايوبيا، قال نجدا: غفرانك يا ربي، أرارمك بربادا جدا، أي أطلب غفرانك جتشو، يا ربي أرارمك بربادا، أنا أرارم يا ربي جتشو. أخرجه الخمسة وصححه أبو حاتم والحاكم. حديث كان جر شنان توديسي، جر شنان إن فا إن نهمو تندامه، خمسان إن فا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما عدا الثلاثة الأول، أحمد، أبو داود، الترمذي، النسائي، بن ماجه. Mee deebi خمسة. أحمد. Takka. أبو داود، الترمذي، النسائي، ابن ماجه. Na lakkoofsisi ka Ahmadiin takka. أيه، الترمذي. Tirmidii lama. أبو داود. Abu Daawud sadi. نسائي ابن ماجه. نسائي 4 ابن ماجه 5. ما الثلاثة الأول ما جتره؟ هي بارك الله فيك. تولغا جري شنن أبو داود ترمذي نسائي ابن ماجه إمام أحمد جركنين جتشو جركنين تو حديثة كنا نوف أوديسي غفرانك جلي أملال غفرانك جتشو مالي يا رب أي أسألك غفرانك جتشو أرارمك كرد يا ربي كي جتشو يا رب أرارمك نوكن جتشو مغفرة جتشو ما إن يوسين جدن دلي نما نما دويسني نما سترني إر نما دبرو مغفرة جتشان دلي نما نما دويسني إر نما دبرو كانت يو مغفرة جدن حديثني كوني غفرانك جتشون جالتما جتشو رت نقجلج إيغا حاجة في بياني بوتا اتقطع أنساني قد بيان غفرانك جدن جتشون yoo wanni suni ijaarmaya taate balbala wayta gadi bahe jedha yoo dirree taate hoo akkam jedha eenyuun naa hima yoo dirree irratti gad taa'e akkam jedha hin beeytanii miree caakka sukaayii maali biyya kennaa san isa keessa yoo gad taa'e akkam yeroo kam jedha moo isin matti keessanuu mana fincaanii mana shintibeetii qabdan. Waamama keessatti jiru jeega. Yeroo kam jedha yeroo kam jedha yeroodha yeroo kam jedha wayita ammaamaa wayita balbala gadi bahe jedha jenne isaa. Obbo lafaa ka'eega. Lafumaa ol ka'ee jedha. Yeroo silaa wayii keessa jiru hin bahu maal godhe. Hayyee baarakallahu fiika Sheekh Muhammad. Yeroo bootaa sanirraa achi hiqe jedha jechuudha. Tarkaanfii wayita fuudhe tarkaanfate akkasitti jedha jechuudha baarakallahu fiikum. Tole du'aa'iin tuni maal munaasabaan isiin qabdu? Du'aa'iin tun munaasabaan isiin qabdu qaamni isaa ba'aa itti ulfaatu san ofirraa lafa kaahee adaa isa cinqee olii gad isa ari'u san irraa raahaa godhee wayta jedhu maal yaadata? Dilii yaadata jecha. Diliin akka isiin ulfaattu, akka isiin ajooytu, akka isiin badduu taate awaaqiba isii waan isiin nama gootu laalee yaa rabbinaa araaramii dilii tiyyallee akkuma waan kana ajaawaa kana gartee badaa kana narraa ir'iftetti dilii tiyyallee naa dhiisii naa sattarii jedha jecha. Adaa jismii kiyya keessa jiru narraa baaftee raahaa na goosiftetti diliillee narraa haqii jedhee rabbi isaa kadhata jecha. Wahii yaadata jecha laata. Waan isarraa bahe fokkataa san diliillee fokkattuu taatu yaadatee yaa rabbi naa dhiisi jedha jecha. Amma namni ma'anaa kana yaadateetiin jecha kana jedhu ni jiraa? Yoo duraan hin jiraannellee har'umarraa yoo qabnee ma'anaa kana yaadannee dilii ta'een akka rabbi nu dhiisu jecha kana haa jennu jecha. Yookaani akka ulamaa garii Imaam al-Bagawiin faa jedhanitti zikrii rabbii haala gadi taa'aa jiruun waan hin jenneef jidduu san zikrii rabbii irraa gabaabbatuu waan isarraa argameef jecha uf dhaqqabee yaa rabbi haga zikrii keen godhin san dhiifama naa godhii naa araaramii jedha jecha. Garuu jecha awwalaa santuuyyuu irra mul'ataadha. Jechi lammataa kun ilaalcha qaba. Maaliif jennaan wanni inni cal'iseef rabbitu yookaan rasuulatu cal'isiisaan jedhanii cal'isee miree ajaja fudhateeti. Kanaaf akkamitti akkas jennaanii akkamitti gaafila namni kun zikrii irraa jennaanii ajaja rabbii fudhateeyyuu ajaja rabbii fudhatee cal'isummaan isaa kunuyyuu ta'abbuda rabbiin gabbaruudha. Akka nama dubartii heydii qabdu dubartiin heydii qabdu hin salaattu hin soomtu yeroo san rabbi turee isii irraa dhoorge rabbi isii dhiise akkamitti yeroo heydiin irraa bade qulqulleeffatte way astaghfirullah jetti. Hin jettu. Salaatuma fi itti fufti malee akkamitti akkana jettanii. Kanaafuyyuu jechi keessan kun ilaalcha qaba. Jechi sirriidhaa ka duraasanii ka waan badaa isarraa bahe san yaadatee diliillee haqa isiin fokkattu uf dhaqqabuudhaaf yaa rabbi dilii tiyya naa dhiisi jedha. Ka jedhu santuyyuu sirriidha jedhama. Ahaadiisni hedduutu dhufe zikrii mana fincaaniiti wayta bahanii irratti. Ahaadiisni sunniin fakkeenyaaf rasuulli rabbii yeroo mana fincaaniitii bahu الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني جدا. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. من وبريس حديثك الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. إيه الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. دعائي كان فاقر عن جيتشو. لكن أحاديث قريم ضعيفة. حديث ما صحيحة قبابة يو غاري أجل. والله سبحانه وتعالى أعلم. تولي حديثني اتئان وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال عبد الله بن مسعود الرأودي فمي قال نجد إيه؟ أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائطة. أحاديثني كنين ناموسا قد تاؤنساتي نمني هندو بروق أبجيت أكن ما في غني أكمونا هري ألسينني قد ياءن إسلام من ناموس أدبنا ما برسيفت لا حتى ويتمنى فنشاني سينتوان جت قبل سلماني في نمتشا وهي والطبني نما يهودا وهيتي رسول محمدين كيسن وان بدا وان كان وان سالا دبت إن جنانين أكسي متي بدا أبو جلي الرسول كين حتى وان bira dabree adaba itti gatteennee qadaa ol haajaa itti baanu mara nu barsiisaa jedheen. Kanaafuu ittiin uf dhaada jechuu namichatti. Oluma seenanii gadi hin bayan jechuu islaamummaa keessatti akkaataa itti qadaa ol haajaa bayantu jira, akkaataa itti ol seenan waan jedhantu jira, yeroo bayan waan jedhantu jira. Kana namni islaamaa itti dalagatuu qaba jecha. Maaliif wayta seenan qaraanee jirra. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث ويتبين أمو غفرانك يوكاني الحمد لله الذي عافانا الحمد لله الذي إيه ما يجي لم يمتني ريفه سيني قرأ الحمد لله الذي عذب عني العذاب وآفاني جتشوتا كنين قرأ جتشوتي حماما قديبا معنى كان إسلام من ترتيب آدابا tokko tokkoon nama barsiisa jechuudha. Ka nyaataa, ka dhugaatii, ka uffataa, ka mana fincaanii hummaan takka yoomiyyaa ilma namaa irraa guyyaadhaan wanni namni hojjetu islaamummaa keessaa wanni bahee hin jiru jechuudha. Baarakallahu fiikum. Kanaaf islaamummaa bareedduu akkanaa sana, islaamummaa adaba nama barsiiftu, naamuusa nama barsiiftu, tartiiba itti jiraatan nama barsiiftu tana namni hundinuu harka itti maratee qabatuu qaba. Ka islaamummaa hin qabnellee islaamummaa tana seenee fadaa'ila isii keessa jiru, bareeduma isii keessa jiru kana itti fayyadamu. Fakkeenyaaf namni mana fincaanii seenu, manni fincaanii mana jinniin itti wal geessu jedhe. Jinniin shayxaan wanni babbaddu achitti wal geessu. Yeroo inni rabbiin kadhatee isti'aadaan ol seenu wanni sun achitti isan darbu, isan miitu jecha rabbi isa tiisa. Hedduun nama gartanii siraa yookaan gaggabdoon itti argamtu bakka mana fincaaniitii fi mana sagaraati. Achitti shayxaan isa waraanti. Yoo du'aayii tana kadhate hoo nagaa baha jecha. Yeroo achii bahu gufraanaka jedha. Araarama rabbiin kadhata jecha. Kuni adaba gartanii bareedaa islaamummaan qabdu. Homa gartee fincaaniitii fi mana sagaraatii fi maalii haasawaa jettee islaamummaa eeybessuu hin qabdu. Ati yaa gowwa. Tole egaa duuba maal jedha Abdallah bin Mas'uud atan nabiyyu al-ghaa'ita jedha. Rasuulli Rabbii mana fincaanii dhufanii فأمرني نأججي أن آتيه بثلاثة أحجار أن إسافدوا دقا سدي نافد جدني دقا سدي أك أن إسافدوا نأججا فوجدت حجرين دقا لما أرجي ولم أجد ثالثا كان سدفان أقريت بربادي دقا لما أرجي tokkocha keessaa dhabe. Hikmaa rabbii kennaati kun dhagaan dirree sadii dhabamuun guyyaa sana. Maaliif lafti lafaa Gammoojjiiti dhagaan akkamitti dhabama? Ahkaama islaamummaa irratti rarraasuuf Rabbiin kenna Abdallaan jalaa dhoyse laal ajaa'iba. Lafa gammoojjii dhagaan hin jiru jedhanii sila hin jedhan. Laakiin ahkaamni islaamaa ahkaama ajaa'ibaati. Sababaa wahirratti waa argaman sababa maleellee Rabbiin kenna ahkaama babbareedaa nuu buusa jecha. Har'a sababaa godhee Abdallaan soqee soqee dhabee fa'ateytuhu birawsatin faandoo takka qabadhee Rasuulatti dhufe. Rawsaan tuni faltii yookaan riwaayaa biraattu jira rawsata himaarta jettu. Faandoo harreeta jettutu jira jecha. Kanaaf faandoon suni faandoo harreeti. Faandoo harree qabatee itti fide jechuu. Ta sadaffaa ajaa'iba. Tole. فأخذهما dhagaa lamaan sanin qabate hajarayni itti baane hajarayni san keessaa fudhatee maal godhe faanditti wa alqa rawsata faandoo ni darbe jedhe waqaala ni jedhe haadaa riksun kun najisa jedhe jechuudha riksiin ashaddu najisa jajjaba riksii fi riksii illeetti ni qara'amti jechuudha rijsun ow riksun lachuttuu ni qara'amti. Isiin sun najisa jedhaniin jechuu. Faandoon harree sun. Faandoo harreeta jetti riwaayaa Ibnu Khuzeymaati bara. Riwaayaa Ibnu Khuzeymaatti faandoo harreeti faandoon harreen sun najisa jedhan jecha. Najisa. أخرجه البخاري حديث إمام البخاري أوديسي زاد أحمد والدار قطني إمام أحمد الدار قطني ندبلا ائتني بغيرها isii malee ta biroo naa fidii jedhanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Isii malee ta biroo dhagaa biraa naa fidi jedhaniin jechuudha. Faandoon hin taatu. Amma hadiisa kana wanni irraa argannu dhagaa sadi hin malee goggoyfatuun hin ta'u. Goggoyfatuun kun dhiiraa qofa ami dubartiilleen ima goggoyfatti. Sagaraan ima haqatti jechuudha. Yoo istinjaa fincaanii bahuunillee dhabde. Maaliif jennaan dhiiraa fi dubartiin bakka kanatti garaagarummaa qabanii ka dhiiraa bishaan waan coccophuuf dhagaan haqatti dubartiin ammoo bishaan fincaan isaanii yeroo takka gadi bu'aa hin cophu akkasi. Yoo garuu jiini kan jiraatu taate ofirraa istixaaba godhuun barbaachisaa isiillee baarakallahu fiikum. Kun ahkaama shari'aati ahkaama shari'aa walitti himuun homaa hin qabu. أحاديثني أما نتقرأ كوني أحكام استجمارا أحكام استجمارات واي dhagaan goggoyfatuu irraa nuu dubbata waa'ee dhagaan goggoyfatuu irraa nuu dubbata dura dursoo raawiin hadiisa Abdallah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib Abdallah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib al-Hudhali Hudhaliidha. Islaamummaa keessatti nama jahaffaati. Jahaffaa isa islaama jechuu. Tokkoffaan eenyu naa himamee dafa. Saf jedhaa kaa yeroon akkasitti hin dheeranne. Tokkoffaan eenyu islaamummaa akka qabate? Abu Bakrin Siddiq. Tokkoffaan Abu Bakrii biyyana. Khadiijaa takka tartiibaan naa hima. Khadiijaa takka. Aha. Ti waliin dorgomtanii? Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib. Fayyaan qabdu Aliyyi lama dafi kaa. Abu Bakr qabdanii Abu Bakr takka Khadiija. Okay, Abu Bakr sadii. Sa'ad ibn Abi Waqqas. Maal abbo? Bilaaliin itti naansitu afur. Hayyee ka baarakallahu fiikum. Eegasi qoradhaa fida. Nama jahaffaan Abdallah ibn Mas'ud kana hijiraa lama godaane. Godaansa lama godaane jechuu. Badriin illee dhaqe. Duula Badrii booda jirullee maraayyuu dhaqe jecha. Nama akkaan beekumsa qabu Rasuulli Rabbii waan jedhaniin dhageettee innaka gulaamun mu'allamuun jedhaniin Rasuulli. Aboo ati nama beekaa jedhaniin jecha. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf Abdallah bin Mas'ud kuni suuraa 70 wah suuraa 70 wah Qur'aana afaanuma rasuula irraa qara'e subhaanallah waan ajaa'ibaa fawaa'ida kana nuu katabi namni fawaa'ida katabu sun suuraa Qur'aanaa 70 wahi rasuuluma rabbi afaan isaaniirraa qara'e Abdallah bin Mas'ud rasuulli inumaa maal jedhanii dhaaman namni Qur'aana dheedhii akkuma inni samii bu'een haarawa hin qara'a jettan ilma ummu abdii irraa qara'a jedhan ilma ummu abdii jedhaniin isaa kana maqaan isaa ibnu ummi abdii jedhanii Abdallaa kanaan ilma ummi abdii irraa qara'a jedhanii rasuuli sallallahu alaihi wasallam barakallahu fiikum wa jazakumullahu khairan nama rasuula rabbii kaddamu jechuu siwaaka rasuulaa kophee isaanii boraatii rasuulaa namni kaa'uuf isa kana namni rasuula rabbiitti cal'isuu keessatti rasuulatti dhihaatu ka akka isaa hin jiru jedhan cal'isuu keessatti adaba naamusa babbareedaa qabaatuu keessatti ka akka isaanii hin jiru jedhee sahaabaa keessaa Huzeyfaan faani. Ammas Abdallah bin Mas'ud kuni kuufatti daanyummaa argatee jira beeytal maaliin akka bankii jechuu bankii biyyoolessaa akkama jedhanii kana isatu dura taa'aa tahee jira zamana Umar ibn al-Khattaab zamana Uthmaan ibn Affaan nillee eega kanaa Madiinaatti deebi'ee Madiinaatti du'e gaafa Madiinaatti deebi'ee Madiinaatti du'e bara meeqa yoo jette yookaan inni umriin isaa meeqa yoo jette as dura himee jirra waggaa meeqatti du'e jenne eenyu yaadata dhiirti namaa eenyun Abdallah ibn Mas'ud jetta? Waggaa 34. 34 moo 32 jedhe? 34 jenne. Okay, 32 illee jedhanii sahiihni akkasii alaa kulli haal Abdalla nama akkanaa kana jechuudha nama rabbiin akkatti barakaa isaa godhe duuba ahaadiisni isaa kuni ahaadiisa ajaa'ibaati ahkaama bareedaa irraa fudhanna kalee qaraatii kalee irratti anaa fi mucaan tokko bishaan rasuulaa baanna ka jedhe kunoo kana laalka Abdallah bin Mas'ud jedhanii warri haasa'u hadiisa akkanaa kana qabate maaliif jennaaniin inni illee khaadima rasuulaatii jedhan tole egaa hadiisni keenna kuni hadiisa ahkaamni hedduun irraa fudhatamtu rasuulli rabbii tokkoffaa dhagaa sadaffaa naa barbaadii jedhaniin dhagaa lama yoo qabaatte dhagaa sadaffaa itti barbaadatta jechaati itti barbaadattee dhagaa sadihiin godhatta odoo dhagaa sadi sharxi ta'uu baate rasuulli rabbi dhagaa sadi hin barbaadanii sadaffaa naa fidiin jedhaniini silaa jedhan kanaafuu dhagaan tokko roga sadi qabaatu dhagaan sadihuu ta'uu akkasitti haqattaan jechuudha islaamummaan laal akka isiin bareeda taate nadaafaa nama barsiifte jecha qulqullina nama barsiifte jecha yookaan bishaaniin dhiqachuu manuma fincaanii keessatti yookaan dhagaan haqachuu yeroo lama maxaara biyya keenyaa yeroo lama dubbisee jira waa'ee kanarratti ani hojjettoota achi keessa manni fincaanii isaanii bishaan hin qabu garaa keessa alaa qaba namni yoo gattaa'e fi akkam godha hundi isaaniituu fi yaadallee barreessee itti kennee hojjettoota achi keessaatti fuudhan yaada yeroo isaan yaada kennanirra dhufee gaafa amma dhiyoo dhufu kanallee itti haasahee jira bishaan maaliif ta'e ittiin goone jedhee as dura itti godhanii tabalaasha'ee irraa bahe naan jedhe tokko laakiin akkasii miti sila namni yoo gadi taa'e nama garaan baasu jira nama adda addaatu jira irra faca'utu jira sooftima achi keessa jirtu saniin haqatee dhiisa laa bishaan qulqulleeffatu ni baru achi keessaa bayanii alatti nama dhiqachiisan islaamummaan nadaafaa harka dhiqadhaa miti qaama keetu achi keessatti dhiqadhu qulqulleeffadhu jetti laa mirga wahiin nyaatanii wahiin dhuganiin waan qoshaashaa san hin haqatan hin dhiqatan ofirraa hin dhiqanin jecha bitaan ofirraa dhiqanii waan nyaatanii fi waan dhugan mirgaan waan nyaataniif jecha. Qulqullina islaamummaa hagana geettu tana dhiisee namni timirtiitti harka dhiqachuu baranna jedheetiniin akkanaan korrojaa haasawa. Akkas egaan korrojinaa nagaa keessa jiraadha. Islaamummaan bareeddu akkanaa tana rabbi gartanii irraa nu haa fayyadu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Mootii gindii hin qabne ilaahee tokkicha isa beekuun duniyaa akhiraa nama tolcha.